أسلكنا هذا المسلك العظيم وجعلنا من أبناء دار الحديث الخيرية وهذه الدار المباركة، وذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. فوالله الذي نفسي بيده إن فرح الناس بأموالهم وما عندهم من متاعب الدنيا فأنا تحقيقا وأنتم تعليقا أشد فرحا بما نحن عليه بانصرافنا دعاة إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بفضل الله وحوله وقوته لا زلنا بسدد دراسة سيرة رسول الله صلى الله عليه وسلم في هذا الجامع الكبير في وسط مدينة روبع، ونسأل الله سبحانه وتعالى التوفيق والسداد والرشاد. حتى مررنا بأزواج النبي صلى الله عليه وسلم وحاولنا إزالة ما يتعلق بهن من الإشكالات فيما مضى من الأوقات، ولله الحمد والمنة، حتى وصلنا إلى زوجة النبي صلى الله عليه وسلم جويرية بنت الحارث. حقا جنة، بارك الله فيكم. كما أرقى جرتن فضل ربي كنات كنا إسات توفيق إسات سيدنا رسول عليه الصلاة والسلام والبرسيس رب ودبته jaami'a magaalaa Roobee guddaa irraa gartee warra gartee nu bira jiruufillee warra nurraa fagaateefillee wayita dabarsinu dhugaa dubbachuuf gammachuu guddaan dhagawamaa. Teessuma kanarraa nama gartee fadlii guddaa argatu, sharafa guddaa argatu, barakaa guddaadhaan keessaa galu Rabbi nu haa godhu. Ka itti afaan tokko taanee gara tokko laallee walii hoogganamne qabatama gartee naannoo kennaa jijjiiruu Rabbi nu haa dubbatu jechaa, seenaan Rasuulaa alayhi salaatu wassalaam dhugaa dubbachuuf zamana amma keessa jirru kanatti akkaan akkaan yaachisa. Baarakallahu fiikum. Seenaa Rasuulaa irraa fagaatuun hubannoon keenna gartee kadiinaan wal qabatu xiqqaa tahuutu gartee mul'ata. Baarakallahu fiikum. Nummaa warri silaa gartee islaamummatti nassabamnu osoo hin beeyne gartee Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam ta'addii itti tahuun nurraa argamaa jira. Sunnaa Rasuula irratti gartee dubbachuun nurraa argamaa jira. Fayyaalummaadhaan wallaala irraa kaka'e. Baarakallahu fiikum. Barnaamija gartee Ummu Eyman jedhu ka amma ijoolleen teenna gartee bu'uursite, ijoolleen durbaa, Rabbi barakaa isaanii haa godhu. Bootaa gartee seenaa Rasuulaa itti wal barsiisan qopheessanii bifa dinqisiisaadhaan ijoolleen dubraa wallaala keessaa wal baasuuf haala itti socho'aa jiran Rabbi barakaa isaanii haa godhu. Achi keessatti maaddaa siiraa namni carraa argate ana ture. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Sanirraa wayita gartee baruuf wal barsiisutti gallu ijoolleen teenna gartee futunni isaan waa baratuuf qaban guddaa, sadarkaan isaan gartee hubannoo diinii akkasuma gartee keessattuu waan Rasuula Rabbiitiin wal qabate keessatti baay'ee xiqqaa ta'uu agarre. Baarakallahu fiikum. Futunni isaanii guddaa, hawwiin isaanii guddaa. Adaa rakkoon ijoollee teennaa nama isaan barsiisu dhaban, nama isaan hogganu dhaban, nama yeroo isaanii kennu dhaban malee akkuma dhaabatee deemuun gartee wallah diinaa kanaaf ilaalchi isaanii qaban gaarii, futunni isaan qaban hijaabaaf, islaamummaaf, Rasuula Rabbiitiif haga waldaa godhatanii gartee sheekota adda addaa kadhatanii nu barsiisaa jedhanii maaddaa siiraa naa kennanii waan ajaa'ibaa, waan garaa nama nyaatu argetti. Baarakallahu fiikum. Nu akka laallutti namni hijaaba uffate, namni gartee ammoo uffata diinaa uffate, namni maashaa Allah salaata salaate, keessattuu ijoolleen ta'e nama barsuufaatti asraa salaata wal ga'anii jama'aa masiidaa fakkaata hin beektan. Biyya marattu yuunivarsiitiilee keessatti akka malee diinaan babal'atee dargaggeessi wal gurmeessee, dubartii wal gurmeessitee bakka maratti kama argaa jirtan nashaaxa isaanii. Walaakin kanumaan wajjin bira geettee yoo barsiiftee gaafii tokko tokko itti kaafte Muhammad ibnu Abdullah jechuu kana yeroo irraa fudhate. Muhammad ibnu Abdul Muxxalib siin jetti gartee. Kuni gartee dhugaa dubbachuuf waan garaa nama nyaatu. Nuti warri xullaaba ilmii, wallaahi, waa guddaa nurraa eega uummanni gartee. Bakka fagoo nu kaayate, bakka sanitti gartee ammoo nu argaan jiru. Rabbi nu haa tiisu. Ijoollee teenna ta futuna qabdu tanallee futuna kana Rabbi nu haa baasu jechaa, waa'ee dubartoota rasuulaa kaafnee turre alayhi salaatu wassalaam. Eeganaa dubartoota haga tokko wajjiin laallee haga deemnee niitii rasuulaa alayhi salaatu wassalaam Juwayriyaa bintul Haaris jedhamtu bira geennetti. Isiin tunillee haadha mumintoota, niitii rasuulaa tahuu carraa argatte. كانت أم المؤمنين جويرية بنت الحارث رضي الله عنها من بني المصطلق. Isiin tun gosa gartee Banii Musxaliq jedhamurraa gartee dhalattee gosa kanatti intisaabatuuti taati. Rasuulli Rabbii akkamitti isii tana fuudhan? Isiin hoo gartee nama heerumee bahe moo, nama gartee heerumee bahe moo dubartii jechaa gartee haqiiqatan walii ilaallaa akkana akkana. Jazaakallah khair. Okay, mumtaaz, marallee kan nuti isin qabata abbu. Okay, isiin tun, baarakallahu fiikum, maali jechaa wajjin laalla. Juwayriya, وكان والدها الحارث زعيمهم. Abbaan isii zaciima yookaan hoggansa ganda Banii Musxaliq kana, abbaan Juwayriyaa tana. فأراد قتال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Fuuti rasuulaa martuu seenaa wal qabatan jennere, maslahaa diinaatiin wal qabatan jenne. Abbaan isii nama guddaa, nama gartee ardaa guutuu fuudhee deemu, nama ammoo diinaa Rabbiitti dhaabatee rasuula Rabbiitiin loluuf murteessee jala sararee biyyallee itti kaaseetiniin kurfaayaa jiru tokko, baarakallahu fiikum. فأراد قتال رسول الله صلى الله عليه وسلم إرضاء لغطرسته. Fedhii ofii, hawwii isaa gartee boona waan adda addaa eeganaa gartee gootummaa ofiitii fi dura taa'ummaa ofii kana qajeelatti lafaan gayatuuf Muhammadiin loluu qaba jedhee murteesse. وحبا في السلطة, akkasuma taayitaa ofii kana gartee irraa na buusan jechuu shakkee. إلا أنه هرم أمام رسول الله صلى الله عليه وسلم، أي هزم. Diqqaatee harka rasuulaatti cabee eeganaa gandi guutuun wanni inni qabee deemu marti harka rasuulaatti galee ضحية ta'eetiin yookaan ganiimaa rasuulaa ta'e عليه الصلاة والسلام. ووقع أكثر من 700, nama 700 oltu harka rasuulaatti deebi'e عليه الصلاة والسلام. غزوة بني المصطلق beekamaadha. Seenaa rasuulaa keessatti غزوaan kun beekamaadha. Akkuma gartee lola seenaniin rasuulaa fi asxaabni rasuulaa irra garagalanii namni 700tti dhiyaatu harka rasuula Rabbitti deebi'ee ganiimaa isaanii tahe عليه الصلاة والسلام. منهم أسرى في يده ومنهم ابنة الحارث برة. Warroota harka rasuulatti galan kana keessaa isaan amma gartee niitii rasuulaa taate tana, Juwayriyyaa, ka maqaan isii Barra, ka eegana rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام erga isii fuudhan maqaa isii Juwayriyatti jijjiiran. Isiin illee warruma gartee kufee harka rasuulaatti boojuu tahee deebi'e keessaa tokko taate nun jedha abbaan kitaaba. Rabbi barakaa isaa haa godhu. Akkuma beektan kitaaba keenya ka aslii irraa baanee ala jirran beeytaniimi. Kitaaba keenya ka aslii ka barataa jirru, تهذيب السيرة النبوية, waa'ee gartee dubartii rasuulaatiin wal qabatee, waa'ee fuudha rasuula Rabbiitiin wal qabatee, sehaa gartee jidduu ummata islaamaatii fi jidduu a'daa islaamaatti kaafna. Wanni rasuulli fuudheef shahwaa miti, fedhii isaa guuttatuu miti, nabiyyummaa isaa kana gartee itti ooluu osoo hin taane maslahaa diinaati. Diinaan kun gartee bifa barbaadamuun haa tamsa'u jechaaf niitii sagal fuudhan yookaa 10 fuudhan yookaa achii ol fuudhan عليه الصلاة والسلام. Maal jennee deebifne warra gartee waan tokko tokko haasa'uun osoo Silaa nama gartee taayitaa ofitti, nabiyyummaa ofitti fayyadamee, fursaa kana fayyadamee shamarran babbareeda fuudhuu taate, silaa gartee jidduu 40 fi 50 keessa, jidduu gartee dubartoota takkaa lama heerumtee baatee keessa maal godha? Idan kaayoon kaayoo biraati jecha haala itti raddii goone. بارك الله فيكم. منهم أسرى في يده، ومنهم ابنته، ابنة الحارث برة، التي أسماها رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما بعد بجويرية، كان اتباس الرسول ربي عليه الصلاة والسلام. وكانت قد أتت رسول الله صلى الله عليه وسلم تسأله فكاك نفسها. Qabamtee jennaan, niitii nama guddaati, niitii jaarsa biyyaati. Jama'aan akkanaa kun qaayidaa dubra jajjaba, warra gartee dubartii kafaa'aa qabdu, ka dandeettii qabdu, nama dubbatuu danda'u, ka ofirraa moromuu danda'u, ka yoo harka namaatti illee deebi'e cal'isee waan isa godhan eeguu miti. Nama dhufee gartee abboo ganna dhiisaan, niitii nama guddaati jedhee ofirraa moromuu danda'a ta'a. Aadatti warri maanguddoo, jaarsi biyyaa, namoonni warri biyya fuudhanii deeman, dubartiin isaan gartee of jalatti qaban dubartii aqlii qabdu, jajjaba taati baay'inaan. بارك الله فيكم. Kanaaf akkuma argitan, isiin tuni wayita harka gartee rasuulaa galtee, boojuu keessa galte, namni awwala ka'eetiin ana ganna dhiisaa jechuu yaalii godhe isii ta'ee mul'ate. بارك الله فيكم. Rasuula rabbiitti dhuftee عليه الصلاة والسلام, gadi na dhiisi, akka ganna dhiiftu sirraa barbaada, awfii akka naa gootu, akka dhiifama naa gootu, bilaashaan akka ganna dhiiftu sirraa barbaada jedhanii isiin tun rasuula rabbii gaafatte. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، maal tahe deebiin رسول ربي عليه الصلاة والسلام؟ أو ما هو خير أو ما هو خير من ذلك، waan san caalu yoo sirra fide yoo jedhaniin عليه الصلاة والسلام. الله أكبر. Daa'iman isaan garagartee bu'aa ummata, garagartee diinaan ittiin bal'atu barbaadan jechuun. Amma asitti ummata kana islaamummaa nagaan irra fidanii, lakki abboo gartee nutuu irra jajjaba jedhanii didanii lola seenanii, akka jiruun gartee namni 700 qabameetiin gartee hidhaa seene. Wayita seene gartee odoo nu taate, osoo hedduu namaa taate, bada jara keenna maal haa goonu, jara tana maal haa dharaa'u, irraa baafnu waliin jenna, garte yetaa baqooy takkaaniina irraa haa ba'u. Kasii miti laa, muraanni gartee diinaa rabbii ballagu kalee tolaan dide, amma dirqiidhaan kalee dirqiin illee dide, tolaan illee dide, amma harka keetit deebi'eef caccabsitee wa islaamummaa galchuu dandeetta? Hin dandeettu. Walaakin tooftaa gartee biraa fayyadamuun dirqama ta'a. Asitti rasuulli rabbi عليه السلام ganna dhiisaa jettee gaafannaan, waan san caalu gartee waan sanii olii, waan khayrii sii qabu sitti hime jedhaniin. فقال وما هو، maali sun yaa ergamaa rabbii jetteen. Ergamaa rabbii illee maal jettiin miti, suni maali jetteen. قال, rasuulli rabbii hin jedheen, أتزوجك, si fuudhaa haa jedhani عليه الصلاة والسلام. وأقضي عنك كتابتك, eeganaa gartee namni yoo harka namaatti gale waa farramee gatii ofii ofirra baasee fidaadhaan saantimiin akkasitti waa siinfaa bayaa mire, waan silaa sirra jiru gartee sii dhiisnee yookaan sirraa baasee, eegasii gartee itqime kana gartee nikaha kee goone yoo si fuune hoo jedhani عليه الصلاة والسلام. Isin nama abbaa warraa qabu, already nama gara biraati dhufe, وبالتالي nama qabamee harka namaatti gartee deebi'e tokko. بارك الله فيكم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أما أو ما هو خير من ذلك؟ فقالت: وما هو؟ قال: أتزوجك وأقضي عنك كتابتك, deynii kee sirraa kafalaa si fuudha jedhani عليه الصلاة والسلام. فقالت: نعم, tole jetteen gartee, homaa rakkoon qabu, bareeda. Laala, aqlii isi yoo amma gartee akkanatti gadhiifamtu taate, garri deemtu hin jiru. Abbaan as keessa jira, ardaan marti qabamee as keessa jira. Isii qofa yoo gadhiisan garuma deemtuu qabdi? Hin qabdu gartee. Idan mana zaciimarraa mana zaciima irra caalutti tarkaanfatu murteesse isiillee. وبالتالي qalbii isiillee gartee imaanni shawwashe, wanni kun dhugaa ta'ullee rabbitti agarsiise, carrama wayii, tuqama wayii barbaaddi jechuudha. Jennaan hin maal jettee? فقالت: نعم, tole, homaa rakkoon qabu jetteen. قال: قد فعلت, godhe jedhani rasuulli rabbi عليه الصلاة والسلام. Deynii kee sirraa kafale, ataqamte, eeganaa gartee ati niitii rasuula Rabbii taatee jirta jedhanni alayhi salaatu wassalaam. وأعتق قومها من الأسر صداقا لها. Mahariin isii ummatuma 700 hidhaa jiru kana gartee hidhaarraa baasuu tahe gartee, barakallahu fiikum. Osoo horitti ka shallagamu taate, warra Madiinaa san doolaara dhibba dhibba wal ga'uun oolu garte. Nama tokkoon $100 kafali yoo jedhan, namni 700 hagam kafala? Kana mara gartee oolchite jecha gartee isiin. Allahu akbar. Eegana rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam itqii isii, bilisummaa isii bilisa godhanii, eeganaa mahariin isii ummata gartee hidhaa jiru kana hidhaa baasuu tahe jecha. Wabittaalii garagaree ummanni kun marti haala itti gartee islaamummaa fudhatee, edaa Muhammad nama akkanaati jedhee rasuula Rabbitti amanee, kakaleessa gartee ammootuu tolaan ibaadaadhaan yookaan haala adda addaatiin diinaa fudhachuu dide, ardha ganda rasuulaa dhufee ganda rasuulaa keessatti gartee bifa akkanaa kanaan gartee islaamummaa haala itti fudhate. Idan rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam zawaajni isaanii, bu'aan isaanii marti isaatu faayidaa isaanii osoo hin taane, baay'inaan gartee maslahaa diinaa, maslahaa da'waa, maslahaa islaamummaati, barakallahu fiikum. Kanaaf nutillee warri du'aata, xullaamni ilmi, akkasuma gartee warri hooggansarra jiru, maanguddoonni, wanni dirqamaan ta'u hin jiru. Laala, tolli gartee yeroo maraayyuu nama amansiisa, barakallahu fiikum. Keessattuu waan ijoollee wal qabatu keessatti, ijoolleen zamana ammaa akkuma amma jennu kana, akkuma asiin dura illee jennu, generationiin kun generationii lola qeebaluu miti garte. Lola gartee dhiisiitii fuula itti balleessuu hin qeebalu gartee, dhugaa dubbachuuf. Wallah. Kanaaf wanni ijoollee teena nu harkaa baasee fageessee, osoo itti yaadin ka'ee gartee kallattii adda addaatti deemu ka godhu, tasarrufa haadha abbaa ta'uun hin mala, barakallahu fiikum. Amma waan xiinxalleerraa ofii kiyya mana keessa yoo ani dingata akkanatti taa'u, amma fuula guuree fuula guuree aan ta'u, ijoolleen tiyya harkumaan dhuftee nyaara kana adda tan akkanatti addaan qabdi. Zaalaan baabaa jetti garte. Maa bichuu, aarii qabda? Lakki, aariin qabu, ani akkanumaan namni kun wayita gadi fuula guuree waa yaada akkanatti ta'a miti. Hiixatee namni lamaa sadii gartee akkanatti adda tana addaan dhaqabanii, kun Abdallaan kana ay jira. Adda tana addaan dhaqabanii, eega aariin qabaatin bakka walitti akkanatti caraammatee walitti guurame kana addaan baasii baabaa jedhan garte. Allahu akbar. Maali, ati gartee isaanuu guddisuufu haala adda addaatiifuu wayitiin fuula guurtee mana keessattuun argama. Mucaan ammootu gartee waggaa 18, 19 ka xiqqoo araffatee akkana shaayii isaatti eegatetti illee turee mana gale. Sihii anjaa kan kee isaafni guyyaa kanaa si dhibee fuula guuru yoo arge, abbaan kiyya gartee maa fuula balleessa har'a gartee, bakka an dhaabadhe arginna, bakka an oolen arginna, maali badaa sirraa fagaatee deema gara isa, barakallahu fi. Biyaansi gartee wayita dura gartee ilma kee agartu gartee haga fedhe badaa ta'u ibtisaamaadhaan qeebali gartee. Badama kana kama ati hamaa jettuun kana gartee yoo inni mataa gabbuusee gartee mataa hooqataa gartee badaa maal naan jedhan si bira taruuf wayita inni murteesse, horiin sun galee abbichuu ittaan fuula itti kennite. Ee, horiin hin gala, amma qoy deemee fida tarii sii gale. Bifa kanaa yoo waliin deeman malee, yoo fuula itti balleessite fuula si balleessa. Ilmi kee fuula si balleessuun ammootu already gartee rakkoon argame jecha, barakallahu fiikum. Kanaaf rasuulli Rabbii haqiiqatan sallallahu alaihi wasallam fakkii kenna, qudwaa kenna, moodeela kenna alayhi salaatu wassalaam. Waan kana ofii kiyyaa itti hojjedhee arge. Tatabbu'aaf istiqraa'an nama hedduu walitti dhufee, ijoollee dargaggeessaa warra gartee mataa akka adda addaa jiru, warra gartee surree fakkeenyaaf faashinii kunoo kan amma dhufe kana uffatu. Researchii hojjedhee, namni sheekaa akkuma dhufe, maal abboo kun, maashaa Allah, kun wannoo fakkaata jedhee awwala salaamtaa eessaa naa gala, surree makanaan eegale sii gale. Kun ammoo mucaa kana hirrifachiisa gartee. In cinqa, hin yaaddessa. Sirraa fagaatuu murteessa. Lachuu mokkoree arge ammoo an gartee. Maal abboo kun, yaa akii, laa ilaaha illallah, kan akkanatti cirtee akkamati ofii nagaa jettan ganaa mas deebite. Ee, nagaa jedhe, qaata fuula guure. Maana tuuxan bakka san maaliif ishaaraa gootan gartee jechaa ishaaraa godhe. Wayita lammaffaa ammootu waalaikum salaam jedheeni gartee kottu as geende dhufna, harka qabadhee waan taruun qaata na shaaxee baqee gartee ofirraa ustaadaa wajjin deemaa jira, garuu qaata itti dhaga'ame gartee mulkii wayii sii galee. Gaafa lammata si ergu haala kanaan si arguun saalfataa, ustaadin dhufan jedha gartee. Wanni kun abboo isaan aarsuun oolu jedha gartee. Isatu si yaada jechuudha. Kanaaf generation zaman amma tooftaa 100 akka Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam tooftaa 100 fayyadamanii waggaa 23 keessatti mootummaa abaditti hin cabne ijaaranii deeman alayhi salaatu wassalaam. Dubbiin kun gadi qabamee haa ilaalamu. Waggaa 23 keessatti mootummaa hin cabne bara abaditti haga guyyaa qiyaamaatti hin cabtu alayhi salaatu wassalaam. Ulee ni miti, nama daddarbuu ni miti, wallah, fuula namatti balleessuu ni miti, wallah, alayhi salaatu wassalaam. Irra dubartii laaftuutu gartee fuudhee harka qabatee achiin deemee waliin haasa'e alayhi salaatu wassalaam. Takkaa Rasuula Rabbii isaa seeqatu malee gartee argeen beeku jedha sahaabaan Rasuula alayhi salaam. Kanaaf maal jedhan? Attabassumu fi wajhi akhiika sadaqa jecha karaa godhan alayhi salaatu wassalaam. Sadaqaan nu amma itti fayyadamnu ka ganzaba namaa kennuu qofa agartanii. Masjiida tokkotti nama torba saddeet ol ka'a konfidensiidhaan garte. Dhiyoo tana eessa salaate? Masjiida wayii biyya dayyuu kana keessa salaate. Nama torba tooti takkatti yoo anu assalaamu alaikum assalaamu alaikum jenne namni torba ol ka'e garte. Mee xiqqoo asirra kadhe, mee wanni anillee ila. Silaa amma kana tarkaanfii itti fudhannaa akka ilaalcha kennetti. Maal masjiida gartee masjiida kadhatti jijjiirtanii, wanni kun haa dhaabatu jecha silaa eegama wayita akkana baay'atu kan. Bilaks, hawaasni gartee addaabti tahee fudhatee nama rakkataa gargaaruun dhiiga isaa tahee imaamni ol ka'ee mee akkam taana jedhan gartee waan kana. Nama torba mulu mee du'aa isinii godha, bismillah, allahu akbar jedhanii ganzaba walitti qabanii nama torba addaan qoodan gartee, baarakallahu fiikum. Beeynamaa gartee waan biraa keessatti rubbamaa gartee haalli itti gartee waldaan keessatti argamuun hin mala. Alaa kulli haal, tooftaa 100 fayyadamne hawaasa kana gartee sararatti deebisuu nu barbaachisa. Idan asirraa Rasuulli Rabbi alayhi salaam isii tana fuudhanii gandii guutuun maal ta'e? Islaamummaa seene. وقد كانت رضي الله عنها كثير الصيام، eega Rasuula dabalamte nama gartee sooma baay'isurraa turte، والقيام، nama salaata baay'isurraa turte. Subhaan Allah, Rabbii kenna gartee ka gartee jira irraa du'aa baasu, ka du'aa irraa ammootu jiraa baasu. كثيرة العطف على الفقراء، haadha yataamaat, haadha rakkattuuti ilaala، والمساكين، محبة للخير، خيري jaalachuu irraa Juweyriyaan tun، بارك الله فيكم، والسلام، حريصة على وحدة صفوف المسلمين. Akkasuma tokkummaa ummata islaamaa kanaaf gartee nama yaadda'u keessaa tokko turte. وظهر ذلك جليا في موقفها المحايد في مواجهة الفتن التي داهمت المسلمين زمن خلافة عثمان. قافا خلافة نبي الله إنه خليفة سدفا عثمان بن عفان رضي الله عنهم بيتنا achirratti waan ka'e, fitnaan guddoon kaatee namni gartee intaan isaan ajjeese, wanni achirraa ka'e haga guyyaa qiyaamaatti kun akkanumatti deemaa jira. Jidduu islaamaatti balaan ka argamaa jiru kana, baarakallahu fiikum, sanirratti ejjannoo guddaa namni argamsiise, tarkaanfii hamaa namni fudhate, ilaalcha gaarii qabaachuu namni beekame Juweeriyyaa niitii Rasuulaa alayhi salaatu wassalaam tana turte jedhan gartee, baarakallahu fiikum. عثمان وعند استشهادها، استشهاد علي رضي الله عنها، قاف علي بن ابي طالب du'ullee akkasumatti gartee wanti ajaa'ibaa, seenaan ajaa'ibaa irraa argame jedhanii. وكانت تدعو الله أن يحقن دماء المسلمين. Yeroo baay'ee yaa Rabbii kiyyahoo, dhiiga muslimtootaa kana nuutiisi, jidduu waliitti gartee wal dhahuu kana gartee nu oolchi jettee haala itti kadhataa turte، بارك الله فيكم. إذن وقد كانت وفاتها رضي الله عنها بعدما أضعفها الكبر في السن والمرض الذي لم ينفع معه العلاج في سنة 50، bara gartee 50ffaa keessa hijiraa Rasuulaa irraa عليه الصلاة والسلام duniyaa gadhiifte isiin tun. Idan asitti maaltu mul'atere? Rasuulli jalqaba niitii fuudhuu proogiraama hin qabanii? Hin qaban عليه الصلاة والسلام. Yaaduma kana hin qaban. Namni yaada qabu kurfaayee olii gad deemee ganda keessa laallatee ta irra gartee gaarii gara abbaatti illee, gara haadhatti illee, tarii ammallee bareedumatti illee maraxatee fuudha. Wanni kun fursaa fedhii ofiitiif waan fuudhuuf jecha. Walaakin gandi hagana ga'u dhufee harkatti galee ka da'waa itti godhanii da'waan dadhabanii Bira taranii isaan loluuf dhufanii harkatti kufan. Eeganaallee akkamitti islaamummaa kana keessa galcha waan jedhutu isa yaachisa. Alayhi salaatu wassalaam. Intala takka keessaa fuudhuudhaan gandi guutuun maal ta'e? Soddaa rasuula rabbii ta'e alayhi salaatu wassalaam. Allahu akbar. Kuunillee akka jiruun soddaa rasuulaa qabatee taa'uu wayi ta'a. Ree namni asraa yoo fudhate boojuu addaan qootama mana manatti gala. Mana manatti waan galuuf Isranyaa waan ta'uuf nama maraa waan qoodaniif addaan qoodaman akka duraanitti. Wayita rasuulli fuudhan maal ta'a? Narraa deemi na ga'umaan jedhan si'a take gassiriise. Maal goonu? Maa rasuulli beektaa jooyiriyyaa fuudhe jedhani. Akkam goonare? Indee soddaa rasuulaa ani maal jedhee ergadha maal jedhee mooyyee takka naan qabatin assalaamu alaikum haa jete deemuu hin dandeettan isin martu. Gandi namni 700 akkasitti geeggeeffamee nagaya bahee gartee subhaanallah alaliim. Eeganaa garagalee ammootu akhlaaqni kun itti atharee islaamummaa haala itti fudhatan. Okay, itti aansinee ammallee niitii rasuulaa Safiyyatu bintu Huyay ibnu Akhxab ta jedhamtullee rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam fuudhanii haadha mu'mintootaa tahuu carraa argattee jirti. Wahiya ummul mu'miniina Safiyyatu bintu Huyay ibnu al-Akhxab min dhurriyyati rasuulillaahi sallallahu alayhi wasallam Haaruun. Isiin tun yahuudiyyoota irraayi. Zarii gartee nabiyyallaa Haaruun alayhi salaam sulaalaa isiit zarii isaarraa gartee as baqayte. Yahuudaa gartee Madiinaa qubattu irraa taate baarakallaahu fiikum. Wa ummuhaa Barratu bintu Saamu'eel jedhamti haati kun maqaan biraatu dhufe. Barratu bintu eesh Saamu'eel jedhamti haati isii. وكانت قبل إسلامها متزوجة من كنانة بن الربيع Nama biraatti heerumtee turte odoo rasuula rabbii hin heerumin dura alayhi salaatu wassalaam. Wahuwa shaa'irun yahuudii shaa'ira gartee wellisaa yahudaa gaxaamii afaan kennaan giximiin maayin walalomaami wellisaa arabaa beekama wellisaan araba keessatti kabaja qaba akka biyya biraatii miti afaan biyyattii waan ta'eef miidiyaa gartee zamana sanii waan ta'eef Namni namni shaa'iraa isa eeybesse khalaas haga guyyaa qiyaamatti waliin deema. Namni gartee shaa'irri isa maddahee isa faarse abaditti gartee waliin deema. Kanaaf arabni gurra jiraatti akka malee gurra eeggatan. Fakkeenyaaf rasuula rabbii madhii baay'ee faaruu baay'eetu nuu naqqalame agartanii baarakallaahu fiikum. ولو لم يكن في كفه غير روحه لجاد بها فليتق الله سائله جتشافا ما قال لا قط إلا في تشهده لولا التشهد لكانت لاؤه نعم جتشافا Kanaaf shaa'irri taphaa miti akka miidiyaa ammaa kana. Namni rabbi itti fuudhee miidiyaa gubbatti gartee namni dadhabammaa wayii ol bahee akkana akkana jedhee irraa haasa'e khalaas gartee aybiidha jecha baarakallaahu fiikum. Kanaaf hin beektan warri gartee bulchitoonni Arabaa namni shaa'iraa dhufee beeta mangistii idni yoo gaafate isa qofa seena zamana duraanii. Ebalu dhufee balbala jira yoo jedhaniin haa seenu jedhan gartee. Dhufee beeyti ajaa'ibaatiin si faarsuu dhufe gartee kunnoo biyya eessarra kiloomeetirii 1000 deemee. Ayyee maal jettee na faarsiteme akkana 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 isin jedhe jedhan. Gaala 100 kennaafi jedha gartee salphamatti. Maaliifi maqaan gaafa gabaa bade maal jettu Oromoon gaafa gabaa malee hin deebi'u agartanii baarakallaahu fiikum. Wanni gaala 100 kennee kaasuuf maqaan isaa gartee bifa saniin akkasitti gartee adeemuuf. Warri shu'araa'a gariin diingata osoo hin beekin abboo jarri tun nu baay'ifte kalimama lama jetteetiniin gaala 100 warqii carqii guurattee deemti jedhee nama gartee xiqqoo isii kun namni walirra jira miti nama garii nama waa jabeessu jira. Mootummaallee yoo ta'e gartee achii gabbaanaa waa jedhee tara namichi galas. Beeytima lama jedhee haga guyyaa qiyaamatti biyya walirraa fuute abaditti gurri isaa bada barakallahu fiikum. Kanaaf wellisaa jechuun zamana sanitti miidiyaa zamana kanaati. Safiyyatu bintu Huyey isiin tun niitii rasuulaati durriyyaa eenyuti jenne? Haaruun alayhi salaam darii isaati. Haati isii eenyu jenne? Barra bintu Saamu'eel. Islaamummaa dura eenyu heerumte? Kinaana ibnu Rabii wahuwa shaa'irun yahuudii qutila yawma Khaybar fasubiyat. Gaafa lola Khaybaraa ka Rasuulli Rabbii alayhi salaam seenan san booji'amte gartee abbaa warraa achitti du'e. Jihaada keessatti lola san keessatti du'ee isiin booji'amtee harka gartee ashaaba Rasuulaa seente. Safiyyaan tun baarakallaahu fiikum. Eegas yoo faja'ala fasaarat fiihim فصارت في سهم دحية الكلبي رضي الله عنها. Harka gartee qooda Dixyaa kanaa taate. Dixyaan nama sahabaa Rasuulaa ka bareeduma gaarii Rabbi isaa kenne, ka Jibriil yoo dhufu gartee waxyii geessuudhaaf suuraa isaatti fakkaatu keessaa tokko, baarakallaahu fiikum. Qooda osoo qoodan walirra qoodan na fakkaate zamana duraaniitti. Kunillee gartee ishkaaliyyaa qaba, akkamitti nama namaa qoodan waan jedhu jira. Baaba itqii keessatti, gabra bilisoomsuu keessatti diinaan Islaamaa shoora guddaa qaba. Kanallee darsii addaa isa barbaachisa, gartee uummata Islaamaati ibsuu barbaachisa. Nama akkamiin namaa qoodan, akkamitti nama fudhatan waan jedhantu jira gartee. Namni kun gartee tolaan itti dhufanii, da'waa itti godhanii, itti geessanii, mulkiin keellee, biyyi keellee, namni biyya kee bulchullee sihi. Shahaadatanii deebifinaan nu sirraa garagalla, siinuun lollu jedhaniini itti fidanii, deemi yaa akii, maal naan loltaa miti gartee abadan jedhee gartee boona mul'isee sayfii fudhatee gartee xaaree biyya namaa dhufee namumaa cabsuuf, xiqqeessuuf, diinaa kanaa balleessuuf maal ta'e dhufe agartee, baarakallaahu fiik. Eeganaa wayita duulan lolli lamatti addaan baase, yookaan injifatta yookaan maal taata, in injifatamta. Yoo si injifate, inni illee akkasumatti alaamana kee guuratee, horii kee guuratee, banaata kee guuratee galfata. Zamana duraanii akkasi, baarakallaahu fiikum. Atillee yoo injifatte, wanni sun akkasumatti gartee xabbaqama jecha. Waan san maaltu dhale? Diqqeenna dhullii diinaa gartee didu jazaa isaatu sani, baarakallaahu fiikum. Kana keessa deemne insha Allah bal'inaan irraa dubbannaa. Isiin tun harka eenyu galte? Harka Dixyaa kanaa galte, baarakallaahu fiikum. فجعلها لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuula Rabbiitii dabarsee kenne isii tana. وكان صداقها عتقها. Mahriin isii itqima isii isima bilisoomsuu ta'e, بارك الله فيكم. فاعتقها رسول الله صلى الله عليه وسلم وكان صداقها عتقها. حازت رضي الله عنها على الكثير من الفضائل. Waan hedduu gartee حقيقة qabatte فضائل irraa erga Rasuula Rabbii bira seente عليه الصلاة والسلام. ومنها أن النبي صلى الله عليه وسلم sanirraa Rasuulli Rabbii عليه الصلاة والسلام خصها بالرعاية. Hedduu gartee ija addaatiin laaluu tulan. Nama ambaa waan taateef, gosa addaa waan taateef, gosti biraa dhuftee gosa takka keessa yoo seentu xiqqoo isii dhiibbatutti godhama naannoo sanirraa, بارك الله فيكم. Kanaaf bootaa guddaa godhanii fi ija addaatiin laalanii itti yaadda'uu turan عليه الصلاة والسلام. والعطف الخاص garnyaatuu addaa gochuufi turan عليه الصلاة والسلام. لكونها غريبة keessummaa waan taateef. فنساؤه جميعهن قريشيات. Dubartoonni Rasuulaa martuu maal turan? Qureeshota turan. Agartanii abbootii biyyaa saadaata agartee warra biyya fuudhee deemu kan namni qufitti hin jenne turan. Isiin tun keessummaa waan taateef qoxxeen hin dhabamtu jedhanii akka namni ittiin qoxxifne اهتمام زائدة bootaa addaa gartee kennaniif, akka namni sodaatee irraa of qoxxobu عليه الصلاة والسلام. لكونها غريبة فنساؤه من قريش ما عداها isii malee. فكثيرا ما كان يذكرها بأنها حفيدة الأنبياء. Kanaaf akka namni ittiin qoxxifne hedduu Rasuulli Rabbi عليه السلام baraa isiin tun zarii ambiyaati jedhan gartee, akka isiin namni Yahuda maali jedhanii gartee tun eessaa dhufte jedhee akka namni gartee addummaatti hin dhaga'amne biyya mararra ol dabarsan عليه الصلاة والسلام. Baraa isiin tun zarii ambiyaati, maashaa Allah jedhan gartee. Baraa isiin tun warra ilamuu qilxooti, warra Waaqoo Guutuutii, bara maal taatan nama jajjaban dhalanni yoo naman jedhan, bara qalbiin namaa sun xiqqoo isii ol kaati, itti dhaga das jedhaan sii galee. Kanaaf Rasuulli Rabbi عليه السلام zarii haaruu waan taateef, ammoo isiin keessummaa, wanni kun yoo dhukate, fadli isii yoo dhukate, waan dhiibbaan itti godhamuuf baraa isiin tun gartee zarii ambiyootaati jecha ishaaraa gochaa turan. ومن جميل رعايته أيضا ما رواه البخاري. Waan addaa Rasuulli Rabbi ka isii gochaa turan. عن أنس بن مالك رضي الله عنه أنه قال، أنس الرام: فرأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يحوى لها يحوي لها وراءه بعباءة ثم يجلس عند بعيره. فيضع ركبته فتضع صفية رجلها على ركبته عليه الصلاة والسلام. Muraanni wanni itti fedhame عليه الصلاة والسلام itti yaadda'u keessaa Rasuulli عليه الصلاة والسلام wayita isiin gaala gubbaa yaaddoytu waan dubartii biraati hedduun goone isii adda godhan, akka harka faa jala qabanii gartee gubbaa dhaabanii gartee achi gubbaa akka isiin gortu taasisuufaa, akka jilba ofii faa gartee gaala jala siissanii fi gubbaa dhaabadhuuti gartee as na qabadhuuti achirra taa'e akka jechuufaa, ihtimaama addaa gartee haqiiqatan itti agarsiisuu turan Rasuulli Rabbii عليه الصلاة والسلام. Kennaa mootuu faallaa kunoo akkuma argitan amma xiqqoo yoon eeyyu, الحمد لله رب العالمين. Yeroo baay'ee gartee nama fardaan deemu amma karaa baadiyyaa keessa yoo deemtan, haati manaa jaartiin kabajaa qabdu kariimni lukaan jala deemti gartee oyitee baatte suk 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 suk. Inni ammoo farda yaabbatee deema, ka humna qabu, ka aqlii qabu, ka dandeettii qabu, ka waan mara qabu. Lafti ammoo lafa xiqqaa miti. Dhugaa dubbachuuf aadaadha wanni kuni baay'ee ishaaraa gochuun barbaachisaadha. Amma alhamdulillah namni keenya of beekaa jira. Maanguddoonni keenya gartee warri keessattuu baadiyyaa keessa jiraatan of beekaa jiranii, alhamdulillah. Amma xiqqoo isii haga dubartiin seentutti, haga isiin bakka qabattutti teette, isiin teettee jedha amma namni keenya, alhamdulillah. Haqiiqatti kun waan shakkaruun barbaachisu. Malee duraan dubartiin lafa deemti, namni dhiiraa yaabbata agartanii. Lafti eessa? Asirraa gartee shawwadee alaage onogoree kunnoo eessaan baadiyyaa keessa. Maal deeman? Ta'aziyaa deeman, walabooma deeman. Namni keenya lafti hin qabu. Hawaasummatti amana. Cidha deeman. Ta'aziyaa tanaa galtee ta biraas hin dhufte. Niitii waliin deemti gartee. Qabaatee farda gartee hin saqaluuf. Gaaliban baay'inaan dubartoonni lafa deemutu baratame, بارك الله فيكم. Wanni kun gartee haqiiqatan faallaa gartee shari'aa ture. Waan kana gartee nabbahuun dirqama ta'a. Biyya Arabaa keessatti, biyya san waan ta'eef, dubartiin kabaja guddaa qabdi. Akka waan isiin mana fuutee deemtuuti agartanii, بارك الله فيكم. Gonkumaa jaarsi ittiin dubbatu, ajaja isii baasa, taa'a yoo jette taa'u, dhaabadhaa yoo jette dhaabachuu garte. Ka biyya faranjii ammootu maruma achi taree dubartii silxaana guddaa itti kennee dhiira jajjaba mara gartee kokkee qabdee hidhatti gartee gottotaa jirti gartee. والله والله والعياذ بالله. Ijoollee hedduu wayita iyyaafannu waan adda addaatu jira biyya faranjii kana keessa. Maal dimokiraasii jedhanii haqa gartee kallattii silaa itti laaluun barbaachisu dhiisanii kallattii adda addaatiin laaluudhaan adagaa adda addaa walirraan gayaa jiran. إذن wasatni ka biyya Arabaa kan kabaja guddaa qabdi dubartiin. Makiinaa isii jalaa bananii jarri seentee, jaarsa jechuun abbaan warraa hojjetama warraatiyyuu hojjetaa isiiti jechuun hin danda'ama garte. Shamataa amma biyyi keenya gabatti gartee guyyaa kamisa dubartiin asii gartee gabaa dhaabdee dambiilaa qabattee asii guyyaa guutuu deemaa ooltee, gaariin, fardaan, bajaajiin, amma xiqqoo wayyaa, alhamdulillah, kunillee waan itti shakkaran. Gabaa tos sa'atuu san keessa dhaabataa oolte, zambiilii humna isiitii ol kaan dugda baatte, kaan maal jette, kaan harka qabatte, ka fitnaa agarte asiraa gabaabaa gartee manatti galte beef jettee jiiti garte. Quban qabu waan deemu abbaa warraa jechuu barbaadeeti. Nyaanni, dhugaatii, maaliin, xaaxaan wanni wal qabatu dubartii gubbaa jira haga ammaatu natti fakkaate. Biyya Arabaatti ammoo faallaa kanaati garte. Dubartiin sayyida nugusa, waa takka tolfattee bareeddee dhiqattee kursii gubbaa taa'u malee, yoo itti dhufe gartee nyaata mana keessa dalaguu malee, namni alaa fidu isa ka waan mara hoolaa fidee dhufu, ka suuqa deemee shunkurtii, baxaaxisa, waan silaa ilmi namaa tajamu kulli, waan shamataan wal qabate abbaa warraa ittiin dhaabata, بارك الله فيكم. طيب aanja jira, yaabbii jira, suuqiillee suuqii akka kennaa kanaa miti. Dhiirri illee wanumaan dalagu guddaanuu kana yoo hojii gartee mootummaa qabaate achii deebinaan maatii ofitti yaaddaa gartee. Nu ammoo haalli jiruu akkaataan itti gartee biyyi keenya barmajame, hiyyummaan keenya, wanni adda addaa dhiibbaa nu godhee dalagaa addaan qoodamnee haala itti deemaa jirru haala biyyaatiin addaan jira. على كل حال kunillee. Okay, نرجع إلى الموضوع. Darsii keenyatti deebina إن شاء الله تعالى. Hawaasa keenya tarbiyaa gochuun barbaachisaadha. Seenaan rasuulaa wanni irraa barbaadan mukkureetiyyaa osoo hin taane, waan isaan dalagan san ofitti as dabarsinee mana keenya keessatti xabbaquu sila ta'eef arraba dheeradhaa. Okay, eessa geenne? Isii tana gartee gaala gubbaa gartee jilba ofii gubbaa kaayuun Rasuulli Rabbi harka ofii irratti hirkachiisuun korsiisuu turan jenne عليه الصلاة والسلام. آية وقد كانت وفاتها رضي الله عنها في خلافة معاوية. خلافة قرتي معاوية كيسا دنيا قد إفته. عمرين يزيد إيرتي ما شاء الله تبارك الله. Sanata 50 bara 50ffaa keessa duniyaa gadhiifte Safiyyaan, baarakallaahu fiikum. Rasuulli Rabbi alayhi salaam gaaf tokko isiin tun dhuftee masjidatti ziyaarte. Safiyyaan tun eegana halkan ishaa'ii booda isii tana geegessuu masjida gabbaa. Rasuulli Rabbi alayhi salaam i'tikaafa keessa akka waan jiraniiti. Odoo isii wajjin deemaa jiran namni lama fuula keessa itti dhufe. Lafti dukkana. Yeroo hedduu namni obboleettii wajjin wayita deemu, nama mahramaa ka haraama gartee hin tahin wajjin wayita deemu, hawaasni bal'aa waan hin beekneef jecha ilaalcha adda addaa shayxaanni qalbii keessatti nama wannoo nama godha. Maaltu na gahe, abbaan fedhe waan fedhe haa jedhu, hin taatu. Islaamummaa keessatti wantoota shanan islaamummaan tiisuu dhufte ka isa malee jiraachuu hin dandeenye keessaa tokko maal? Irdiidha, baarakallaahu fiikum. Irdi gurra. Namni gurra jiraataan dhugaadha, sobaa miti. Nama gurra namaa balleesse 80 garafuu itti murteesse diinaa islaama, baarakallaahu fiikum. Taphaa miti. Namni tokko ol ka'eetiniin bukkee yoo siin jedhe, wanni sun gartee sum'aa namaa tuqa. Hiika waan qabuuf, hiikni gartee amma an siin jedhe kuni sirratti hin tabbaqaa, ati akkasi jechuu. Waliyaadu billaah, diqaalaa yoo jette ol kaatee nama tokkoon, waan rakkoo akka malee waan nama san gurra isaa cabsee nama keessa bahuu isa dhogu. Akkanuma akkam hattuu yoo isaan jette, isa kawaa fuudhu kan argin itti aaruudhaan hattuu leebaa yoo jetteen hin taatu gartee, baarakallaahu fiik. Intala durbaa ta ofirraa deemtu, ta dingata namitti dhufee karatti waa gaafate, ta yookaa gartee dingata haalli wayii walitti fidee namni dingata walitti haasa'uu nima argama. Banii aadami wayi malaayikaa wayi ta'e wajjin jiraatta. Nama takkatti ma argiteen gartee murtii yoo dabarsitee maqaa balleessite hin taatu gartee, baarakallaahu fiik. Diinaan islaamaa akka mataatti waa shan eeguu dhufe jedhan gartee, baarakallaahu fiikum. Yoo wantoonni shanan sun isaan eegamin jiruu wayituu hin jirtu gartee, namni wal fixa, seefii walitti bahe. Sanirraa tokko irdii kana jedhan gartee, gurra namaati, maqaa namaati. Namni yoo gartee maqaan kan kee tole, saffaa awwalaa dhuftee biyyaa wajjin salaattee, walgahii kullii dhayxee, suuqa kan kee battee, nagaan teettee, nagaan nagadattee, nagaan gara manaa deebite. Akkanuma akkam yoo waan ati hin qabne wahii kijiba sirra kaayanii ati akkas siin jedhanoo, nama keessatti hagam xiqqaatta, hagam salphatta. Tasa gartee of ajjeessu illee ni mala gartee. Kalaas ani eega akkana naan jedhan, waan ani hin qabne irra kaa'anii, an biyya kana keessatti nooree kabbaree isin jedhe, amma gori na bade hin taaya. Wanni akkanaa kun nama cinqa. Stress waan jedhan san namatti fida. Dhukkuba stress jedhan, nama amma of saqqale bishaanitti of darbe jedhan kana bara kanarraa ka'eeti gartee, baarakallaahu fiikum, waliyaadu billaah. Namni waan akkanaa kana taqoxaaxaruuf taqwaaqwaamuu hin danda'u agartanii. Kanaaf Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam, diinaan islaamaa waan kana eeguu dhufe. Nama maqaa nama balleesse haddii itti godhe shari'aan islaamaa. Qixaatii hamaa gubbaa kaa'e, baarakallaahu fiikum. Akka namni maqaa waliin balleessin, akka namni marti nagaya argatee bahee galuu danda'u, baarakallaahu fiikum. Eegasii diinaa islaamaati. Nama diinaarraa eega seene irraa bahe in ajjeesa shari'aan islaamaa, baarakallaahu fiikum. Maaliifi maaddaa khabiisa khaxara gartee uummata irratti waan ta'eef, baarakallaahu fiikum. Sadaffaan saantimii, ganzaba. Ganzaba kana gartee qadrii guddaa itti godhe islaamummaan. Nama saantimii hate maal godha jedhan? Harka irraa muraa jedhan gartee. Yoo laalan ammoo hammeen na fakkaata. Namni nama waa hate fuudhanii hidhaa kaayan. Gaafa waggaa takka hidhamee bahe, tooftaa hannaa barate gabbaye achi keessatti maafiyaa 100 wal arge. Ati maa akkasitti deemta sheeka? Zaahiran fuudhanii maal taate? Waa jalaan seenanii wanni gubbaan seenanii ahaa adda akkasii. Kuunillee maal taate sheeka, ati akkasii miti bara. Waa wahii jira, hawaasaa dhaqxee fidatta, salaama callaa fuuta, sitti sarakkabee deemuun. Ahaa adda akkasii maal taate sheeka? Tooftaa 100 qara'ee gabbaye. Kanaaf namni wayita hidhamee bahe hattooma irraa hin deebi'a moo ittuma fufa? Ittuma fufa gartee. Har'a hidhaa bahe nama ajjeese dhaqee mootummaa tarka kennatee hidha deebi'a. Maa buddeena mootummaa nyaadha abbaa ta'e jedhu ofirra. Idan jijjiirama hin fidu jecha hidhaan, baarakallaahu fiikum. Beeynamaa duniyaan guutuun kana fayyadamu wajjin. Garuu diinaan Islaama maal godhe? Rakkoo hundee dhaqee qac godhe gartee. Nama waa hate harka irraa muraa jedhe gartee. Garuu ragaa afuriin, ragaa lafa ga'een, shakkiinii miti gartee. Ragaa lafa ga'een, yoo lafa ga'e harka irraa murti. Namni kun lammata deebi'ee waan hana yaadata. Namni naannoo isaa jiraatu gartee dhaabatee haa laalu jecha jira gartee. Wayita gartee haddii irraa wanni godhan. Obboleessi keenya ebaluu ebaluu dhalataa gartee ganda akkana guyyaa akkana ragaa afuriin killee 20 gartee gabaa dossaa keessatti fudhatu waan lafa ga'eef jecha, shari'aan Islaamaa gartee Qur'aanaa fi sunnaa gubbaa dhaabattee, ragaa kanarra dhaabattee harka irraa muruu murteessiteedha. Allahu akbar jedha dhaabatee uummanni. Subhaanallah, muraanni kana ibraa irraa argataniif, darsii irraa argataniif gartee. Yoo achitti eegasii harka irraa muratanii, gaafa kaan keemikaala itti godhanii fayyisanii, duushii qabatee inni dhufee Allahu akbar jedhe, biyyi guutuun alhamdulillah jala haa eeggannu waan kana jetti gartee. Irraa daangeffamte. وفي القصاص حياة يا أولي الألباب jedhe gartee. Allahu akbar, guddate Rabbiin keenya. Qissaa keessa, qisaasa keessa hayaata gartee banii Aadam ka jumlaa namaatu jiraan hun jedha gartee Rabbiin guddaan. Akkasuma diinaa Islaamaa nabsee namaa eeguu dhufe gartee. Baay'ee danger, nama ajjeesuun hin ta'u. Nama nama ajjeese ajjeesaa jedhan battalumatti isuma san. Nabsee isaa keessaa fuudha. Ragaadhaan kallattii shari'aatiin. إقاما بات هذا ما تيسر إيراده، وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.